رب العالمين. آمين. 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 Nufni amma hojiirra jirti natti fakkaata. Fayyuma sila dubbisee naguma nagaa ishiiti alhamdulillah. Amiin. Ishi. Isin jaalladha rabbiin du'aa keessarraa haadha qabbanuu waan nuuf filatte walitti rabbiin si haa waffaqu of jala si haa keewwatu malaayikaan rahmataa bakka deemtu hundatti bitaa kee mirga kee goree si haa eegu umurii keenyarraa hanqisee rabbiin siif laatee umurii kee rabbiin nuuf haa dheeressu nagaan galchee ija nagaatiin illee wal nu haa agarsiisu wallaahi hedduu tokko haadha koo hedduu tokko si jaallanna walitti rabbi si haa jaallattu inshaAllah. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا رب رمضان كي نرى كبد يا رب صدركا كي الفول يا رب دكوبا قلبي كجسمي نرى بكسي يا رب همي غمي يا رب نرى فول يا رب كان دوي جنة نغمد. Nagaan galchee ija nagaatiin illee wal nu haa agarsiisu wallaahi hedduu tokko haadha koo hedduu tokko si jaallanna walitti rabbi si haa jaallattu inshaAllah. آمين. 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 أولا ما شاء الله. Daandii isaarras qabate rabbiin daandii isaarras qabe kunoo haati keessa waannaan kunoo makiyyaan koo as jirtisiin haadha keessa du'aa'ee kasii ta'e rabbiin kofan qeebalu. Kuusaa haa ta'atti rabbi harka irratti fudhataa da'oo ko. Kuusaa sirriitti barbaada kan makkoo kootuu haadha keessa waannadha da'oo ko. Kuusaa haa ta'atti misaa'isinis waa yaadda waa muraada rabbiin kootiin haa guutu. Amiin. Yaadda isa akka barbaadu guutuus ni haa taasisu. Amiin. آمين الله. Daandii isaa gubbaarratti dhaabee rabbiin koo fixansinii haa baasu da'oo ko. Jala رب العالمين. آمين. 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 أمي كوجين ديمي. Nufni amma hojiirra jirti natti fakkaata. Fayyuma sila dubbisee naguma nagaa ishiiti alhamdulillah. Amiin. آمين. Ishi. Isin jaalladha rabbiin du'aa keessarraa haadha qabbanuu waan nuuf filatte walitti rabbiin si haa waffaqu of jala si haa keewwatu malaayikaan rahmataa bakka deemtu hundatti bitaa kee mirga kee goree si haa eegu umurii keenyarraa hanqisee rabbiin siif laatee umurii kee rabbiin nuuf haa dheeressu nagaan galchee ija nagaatiin illee wal nu haa agarsiisu wallaahi hedduu tokko haadha koo hedduu tokko si jaallanna walitti rabbi si haa jaallattu inshaAllah. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا رب رمضان كي نرى كبد يا رب صدركا كي الفول يا رب دكوبا قلبي كجسمي نرى بكسي يا رب همي غمي يا رب نرى فول يا رب كان دوي جنة نغمچيس يا رب كان جرو كان بركة يا رب كان بولتي اجارچو فده بولتي بركاتي نو اجاري هايو كوس جمو كوس. Sumee koos Habiibas bismillaahi yaa Rabbi kanati feeteef bakka ati jaallatte yaa Allah namni gaarii walii hawwa warri gaarii dhumnamaa hawwa hawwiin immoo kan kaaliqu samaawaati wal ardiiti hireen muluun qooda keeti hireen muluun harka keeti kaaliqa samaawaati wal ardi yaa Allah waan nuti kheyriidha jenne yookiin kheyrii ta'uu hin danda'u waan immoo Rabbiin kheyri jedhe kanatu kheyriidha wanti isin yaaddan siniif hin ta'u kan kana yaadan sinii ta'a kan jedhe Rabbi sinaa waffaqu habaa bismillaahi rahmaan irrahiim soomni kun sooma murtee ajaa'ibaa keessa nuu dhufu murteen ijaabaa murteen istijaabaa murteen kheyrii fiihaa yufriqu kulli amri murteen kulliin kheyriin kulliin ji'a kana keessa murama murteen kheyrii kana keessa nuu haa muramu du'aayin keenya istijaabaa nuu haa ta'u umrii keenya Rabbi haa dheeressu rizqii keenya Rabbi haa bal'isu kan dhukkubsate Rabbi haa fayyisu rakkina dunyaa akiraa Rabbi najaa nuu haa baasu azaaba qabrii cinqii qabrii Rabbi najaa nuu haa baasu Rabbiin nama umrii dheeratee immoo gogalee kaddameellee du'aayee haadha kee fudhatu Rabbi nuu haa taasisu. Immoo koo Rabbiin sadarkaa kee ol haa fuudhu umrii kee dheeradhu haadha koo amma jiruun bareedu Rabbi si haa ol kaa'u akhiraatti immoo jannata firdoosin Rabbi si haa qananiisu abbulee koollee Rabbi jannata olaantuu keessa nuu kaa'ee jannata firdoosin isa haa gammachiisu warra laa ilaaha illallah muhammadan rasuulallah jedhe kulli Rabbi jannata firdoosi haa hiruuf indootoo balaayii indootoo muluu isaanii wallaahi mamma kan hin beeku maqaa isaanii hin beekne kulli Rabbi jannata firdoosi haa hiruufi nu immoo Rabbi umrii haa dheeressu Allahumma inni zalamtu nafsee zulman kasiiraa faghfirnii fa innahu laa yaghfiru dhunuuba illaa anta rabbanaa zalamnaa anfusanaa wa in lam taghfir lanaa wa tarhamnaa lanakuuna min alkhaasiriin rabbanaa aatinaa fi ddunyaa hasana wa fi laakhirati hasana wa qinaa عذاب النار اللهم إني على ذكرك على شكرك اللهم إني على ذكرك على شكرك يا رب العالمين وصل عبادك يا رب العالمين اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مصرف القلوب صرف أقدامنا على طاعتك يا رب العالمين يا حي يا قيوم اللهم افتح لنا باب رحمتك اللهم افتح باب رحمتك اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم إني نسألك الجنة والتقى والهدى يا رب العالمين اللهم إني نسألك الجنة إلى جنتك جنة النعيم إلى جنتك جنة الفردوس يا رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين يا رب العالمين اللهم إني رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب بدران هتكي يا خالق جنة نغمتشيسي سوما كينيا نرى كيبلي إيمان إغمك يا رب نوكني تقوى يا رب نوكني قلقل كينيا تلجي جموكو قلتي gaaraa itti jaari yaa Rabbi kan naasoo caalu bakka buusiin haa gammachiisi amma dhiyootti kun fayyakuun yaa khaaliqu samaawaati wal ardi ilmoo namaa na argite ishiinuu daa'ima ijoollee namaa fana ijji ishii boo'a ijji ishii ijoollee namaa wajjin deema yaa Rabbi waggaa kana jamoon koo ilmoo lubbuu guutuu ammattee akka gammannu ilmoon koo gammaddu firri muluun gammadu yaa Rabbi naa taasisi yaa Rabbatin dandeessa yaa Rabbi si kadhanna kan galmaan ga'u si'i nuti da'iifa miskiina ijji keenya bishaanii garaan keenya midhaanii yaa Rabbi eebba haadha keenya nutti qabachiisi eebba haadha keenya akka haphee nutti qabachiisi yaa immoo koo mannaati du'aa'ee nuu godhi yeroo hunda du'aa'ee nuu godhi malee kan Rabbi immoo du'aa'ee sii goona jeezaa kee nuti kanfallee hin dandeenyu Rabbummaan si haa kaffalu nu faana taabdee abbaa malee nu guddifte Rabbi sadarkaa kee ol haa fuudhu nu illee amma dandeenyu sadarkaa kee amma qimiin keenya danda'u hin dagannu immoo koo amma ruhiin nu keessa jirtutti wallah yoo azalli keenya geessallee biyya kanatti Rabbi nu ajjeesini Rabbi umrii nu dheeressee nagaan gammachuudhaan si biratti nu galchee warra si kaddameellee riskii bal'aa argatee iimaanan taqwaan guutuu argatu Rabbi nu haa godhu warra dunyaa barbaacha bahee dunyaa diinii toohidaan. Diinii bareedduu kanaan fahamee galu Rabbi nu haa godhu. Warra honga'ee galuu miti. Warra galee lammata rakkatee biyya namaa keessatti deebi'uu miti. Warra waan hundumaan uffay alhamdulillaahi jedhee tasgabbaa'ee tabqaqqa'ee jiraatu Rabbi nu haa godhu. Halallahu alam wabillaahi toofiq. Subhaanaka rabbi izzati maa yasifuun. Wassalaamu ala almursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. Wa akhiru da'waana Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Mwah, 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 sin jaaladha ishee mulee koo. Jamoo koo, hayyuu koo. Allahu akbar. Kana malee kun akkatti kaasannaan amma dubartii tokkotu ni irratti amma alqaidaa taa'ee ilaala. Hundumaa gaafis deebii gaafatani ilaala koo innaa kaasiin tokko addunyaa tokkoffaa baate. Yaa Rabbi makkiyyaa koo sin beeksifaa Qur'aanaa kan hunda beeksisu yaa Rabbi sin yoo gaafatanii makkoo koo tokkoffaa naa baate tokko makkiyyaa koo beeku balqalee. Yaa umre Rabbi sadarkaa kee olaa Rabbi nama sannaa godhu kamee Rabbi na hafamsiisu akka Rabbi mulee koo quraana kan akka bishaanii akka Rabbi naa gachu mee du'aa inuu godhi immoo koo diinii kan nan dheebodha dhugaa Rabbi wallaahi tooyida kan nan dheebodha Rabbummaan galmaan naaf haa ga'u ilmoo koo illee anallee haadha kiyya. Inshallah, inshallah, wallahi lazim Rabbi ko sin bira jira. Abshira yaada isa muraada keessa Rabbi isinii guuta. Amiin. Akka waggaa kana quraana haafizal quraana ta'anii quraana buufnaniif jaboon sila sirriitti laadiyyaa qabda immoo konnaa sanati. Ishii immoo immoo yuutuubiin koos na dide du'aa naa godhi yuutuubiin koos na dide immoo koo du'aa naa godhi ishii.